joya harka fune dawwatota dege fotota ke nyakon media kesan boku multimedia boku multimedia yero hunduma sambadura galgala ke sakala kops Ethiopia sa asadir rajal qabe OBN afan romotive youtube kanke shown ke summa kanke shows ni frote du harras ke summa to konetive kam gama ke summa ki yatton under bindura kanen saganta ke ny sponsor go tani ladala ke sambek sifachu barbaden la kops ka bilbila kana no bilbila ijolle ke ny qaro qaro taan media qarra dabani gula ke sajiran immo gama media te akafinu bakka sanjiran hunduma da barbadne sokne sponsor agone saganta ke nyati nifinna la kopsa bil bila kana no bil bila saganta ke nya gingilchan yero murasa addan cite amma qillen sa biya kana tuwal barutti nu opsa sene injene turre amma qillen sa ratte debi udaf demna kanaf youtube channel ke nya subscribe pikura achiran saganta gingilcha nigingilchina biya kesa anuro oromia magala finfinne kesa tenye gingilchuf dem harra kesumman kiya dergeges oguma dadda qaba ni shubisa ni gomorsa ni wallisa ni gerara isa hafemmo isa radages artist abarra enda le nasima dagar karu kutudan abe garawol tajid yoya aga daga dagesani Brighton Motors AC konkolata le manafi hojiara kakkayo kan 00 kate gati madala wadan isini esu mora kenya bunne gamachu guddadan isine gajirre teson kenya lakopse tokofan magala funfunne kuta magala kirkos nanno ipsa bulgaria gubayero lakopse lamafan adama bole university dugduba lakopse bilbla 0904530388 yoka 0114530388 qunnamu dandesu Brighton Motors Brighton artist abarra ndale bagana ganuftega bagana ganu ektanafti shesenille akam ture karan dance on jedu bredar bredar yeruba belemne wol belemne wol jelat banne iga harammo waqayon uyan sage akakana tulgu kenjetti baye ngamada dawutota dage fotota genya ga kesuman ki yaharakno akuma nacina tergajirtan artist abarra ndaleti abarrani utugara sirbaten ufindura shubisatot ogala wogame ka shubiste nano ga shani oga shan shubisera oga shan kana kesati tilma man klipi dibala man ta gede yada sana kesati mo ga jalkaba lenji fudatte lenji fudachun dura mo ka umsi kara arti kana tinama fidu ka umsa wanti na matoro tujira sana mo sana fabba ko tu fakenya nata shubisa manumatti baratte manumatti ni baratte sirballe ka kara fundura tire wilisa kananta efi ka um salaman wal kafsise kanan ka efi manuman ka e wanti ci manmai abba ko tu in sirbasi ga fa sirbu mu jeri kanan nuru kutet nu shubisisa nu sirbisisa ga fa ga botini ga fa erik de mani waje ci dani ga fa du fanga mira gamachu tin fu wante efi ga fa sana mati sa wati ga fa gamachu sa ipsatu akasitti abanko musirbisi sajulle so abaru mu kera dalte chuma ga na kesatti bikile na kesatti fedi uma dufe sanara kan kai ga kara shubisatti gale yero baye klipota da darati ada godina oromia do da darati shubisa bate kano akamitti barate mati dumarra barate mo kanaga kuma sinje de calkaba wan to ko tisenu fi interesti o kan fedi wan sana ummatu fi kamusa si ta ujira kamusa na te mabba ko sinje de fedi fi ka kamusi wan durana ke sa jiru fini kara jalati mo oguma fudachu ko ta nona marra fudachu tindeni ka jarra ta e barakuma lama fi lama aka kan Ethiopia ta ka Ethiopia okay wo gabu da furku da shan racho ya daga gesa gazan jala okay tajajile ejira yero era istutille na malenji fulatina mutanno gudda kabona ma arti romo ke setti gama shubisatin ibba gudda umeda isatu na lenji sel ja flenji furaden o isafi hada worrasa to lebi hada worrasa tezai tigistifan to nyeranti
sawantu leenji na kenne leenji sana ga kasitan godinale sana mutanno sana rahura de leenji fudade sana boda interesting duras ka umsi wanne ke sajirufi inna leenji certificate na kenne na nen jabe professional ta isan mojini so chichalka clipping jalka batratr mate wal shubiste sagamdre sirbi chire ga na tubi ka kasitte awasa ke sagalen be kam sirba bado subbu ka jedama sirba sati ni chalkabe sana boda kanan ujedega clipi di balama olinta tilma ma clipi di balama ol sana olinta tilma ma ni kana ga order dani ya dachuni di konchi ma tefi me clipi di mosri ta hawasa ji wolti sigdeo kan baaye be kam tergate arta ukan artisti gudda ta udanda ukan mo ru maharata ani sirbichi baaye kam be kam sirri ta hawasa ke sa kan galles gama arti modify gochu danis ada igni ojchu danis sir ta wasa ke sakan ngalche serba erpa gam fredi madagamachu ready be hojite clipi sana ana was ni bay appreciate ngode okay so ni clipi make up faketi I think digdamma fa wana kamina tafakata se clipi chigaru bay hawasa brat agi hawasa brat sir ti fudata ma sir bichi duran samuna ma ke satura wan te bisa akasiti mare demo clipi danga fadiatu chala timo hawasni fedi horate inni sakatan durarramo itti kindomina muzika industry muzika bara ojina katarkan fatu gode itti di sesoni chala timo clipi ojinga fa walitti daamu hawasa ojin sirritti walitti fide hawasa oji wallu barsise sanarra gangai ga hamilin dabalato dufe iddo kama kami fatte sin kan shubistan clipi du wadamo saganta dadda farata tadani shubistu saganta dadda ratti sin shubisna bagaragara saganton dadda jiru acirati restegi gazzan jalati ba inani ga ndurabe kamti san kabu tanno san kabu karasati no jinufa steji garagara sin ujinna jalati mo clipi da ero sanatti gruppi tu jira gruppi gazzan gruppi sirne samal ngedo shubisto ni bistu ke saturani garen kullaman ero sanatti adda duro madan nama sirritti alotaf shubisni alonne ke setto flalu shubisni wellu qala karasal padan enyuma nama to ko anifsu da sigale sana sirritti awasa ke setti alotarratti jinni jira qala tiga khara shubisati tiye qarran steji ammanamiti isadu wa mo metam eroba gafanta elalu hoji seno je chaturta shubisudu wa meti adas beksi saturta amma ufanni adam maduri la fasaganta dadda irrecha faratti male akka amma kana ufate namnin de wol wolay gadi uli gadi de akka namni ufate de mon kangochi si jetako isin warra shubistoni ero sanam machira ufata ada ufata ni shubistan kana hawasi achira lale woyya akka serba abalu rajidu jede ajaji ajaji chatur me yero shubistu kanaga artistota ojin guya to ko serbetun ta abaje te ya de turtemu sanaga komandur sasi kase ka umsi mati idukasi jede gafu ni shubisati galuyu gumiya fanoromo kan jira mujira gumiya fanoromo ganda duwala ma nanno alam ganatti kan argamu achitti gumitis makameni ojichature gafa sana galenji fudanni karalenji gazani te so ufini ntura gumi ke santuri gumi ke satimo sochi ugumani de garam ya kasmati tilmama shubisu jira acike satimo ga gero toko toko agar si sawana agar si snufi nawelisa okay sagale si nawelisa lamano waldu ka kapsi se ufe okay ufe du face gain mo ga kara welu tigore amma ga kara welu tigira amma sirba jirta argeera sirba keesi borandu banna waya sirbi charra garu akkamitti ngama sirba atti dofu atiga wagga hedduuf shubiste wagga hedduuf do dadadatte bandi keessa sturte tenatti fakkaata bandi sabbata akkamitti ngara sirba atti dofu dandeessa maaltu si bide jalqabu mo sagantaan ke gaafa manabaatu nawelli sajette artistiin ta jette turtemo shubbisu makana keessa gama kanatti dofu yaalte suniga adem sakesa bara kuda sagal sagal tamitor ba kala ko se etiopia ti asi nanno jarkos jedamu akko ko biratteni guddadde guddadde o sinjel nanno ga kuda sadde kuda sagal boda as magala fin binne nanno jarkos kan jedamu ara nanno lagari acinture gana citto turei boda
naannoo karaa lama kanaatti deemeen achitti jireenya jalqabe. Garuu sana dura gaafa akkoo bira jiraadhu na fiiga ture. Fiigicha na fiiga tureeyyu fedhiin artiist na keessa jira. Sana egan itti deeme boodan kallattii qabsiifadde. Atileetisi nan ta'a tureeyyu gaarra jedhe malee hin ta'u. Irra caala fedhiin artii waan na keessa jiruuf sanna booji'ee. Karasitti goree. Inni sun xiqqoo nama dadhabsa. Nama dadhabsasi. Atileetii ta'uun dafqa qaba. Waan baay'ee barbaada. Sanaaf immoo karrabi jedhe malee hin ta'u. Ofii keetii sirba sirbuu duwwaa miti. Yeedaloos nama laatteen. Eenyufaatiif laatteen moo? Weellisaa jaalannoo fakkeenya nu ta'e. Har'allee asiin isa laalaa guddanne. Weellisaa jaalatamaa fi guddaa nama ta'e. Weellisaa Taaddalaa Gammachuu. Kan ganaa hin baane weellistuu cimtuu. Kan Taaddee keessaa sirba isa kam? Sabbar Zeenaa. Sabbar Zeenaa, okay. Sabbar Zeenaa natti hojjete Yeedaloosaayi. Weellistuu Margituu Warqinaa ganaa kan of harkaa qabdu hin baasne. Weellisaa Ashannaa fi Baqqalaa sirba Lookoo jedhu bahee hawaasa bira ga'ee jira. Akkasumarree Micoo Boroo Guddattuu cimtuu abdii irraa qabnu. Weellistuu Bashaadduu Abeebee Jibba Jiilee jedhu miilana bahee hawaasa bira ga'ee jira. Beeraa amma sirbichi? Bahee jira. Okay. Isaan kana hagaa gumaachee jira. Sanarraa fees jiru ani hin bahini. Weellistoonni kanaa. Karaarra jiru. Daandiirra kan jiru jira. Akkasumas albama keessaa Taaddalaa Sabbar Zeenaa alattillee hojii lama jira albama isaa keessaa. Walirratti albama isaa keessaa hojii sadii gumaachee jira. Waan akkasiirra jirra. Walaloo barreessuu akkam? Walaloo barreessuu inuma yaala. Garuu ogaa waan lamaan of dhiphisuun xiqqoo hin ta'u. Akkasitti yaada ishee walii goote. Yeedaloo qabaattee na walaloon nama rakkisuutee. Karaa dheeraan deemtu si galee. Waan lamaan waan sadii. Wanti guddaan sirba keessatti yeedaloodha waan ta'eef. Yeedaloodha. Walaloon irree. Jechuun afurri yeedaloon jedhu walaloon jedha. Lamaanuu wal qabatu. Garuu ergichi waan barbaade haa ta'u, yeedaloon sun yoo namatti hin tolu ta'e namni hin dhaggeeffatu. Namni waan itti tolu dhaggeeffata. Yeedaloon baay'ee barbaachisaadha. Gurra bituu qaba. Yeedaloon immoo erga dandeesse walaloon nama rakkisu akkamitti yaalla jechuudha. Sana gaasitti waan lamaanii of dhiphisuu siin jedhu. Ani waan tokko yoo nani lafa kaa'e taalentiinis gargar ishii galeema. Taalentiin yeedaloo namni qabu awwaalaloo qabaachuu dhiisuu danda'a. Sanammoo gaafa tisente hojjettu adeemsa keessa muuxannoo bal'ifachaa deemuu ni dandeessa. Garuu waan lama biizii gaafa of gootu parsantii 100 han hojjechuu dandeessu 50 irratti inerjii fixuu dandeessa sii galee. Karaa lamaan gaafa biizii of gootu. Kanaafuummoo warroonni durii amma akkasitti hojjetu sii galee. Gamtaadhaan hojjetu. Gamtaadhaan nama shanfaa jaataan hojjetu. Suni baay'ee karaa dheeraa deemuu dandeessaa. Wanta yaadne olitti illee. Yeedaloo gaafa hojjettu walaloo sitti kennan hojjettamoo yeedaloo keerratti walaloo barreessu? Kana lamaanuu nan hojjedha. Akkasumattis yeedaloo afoola hawaasaatiin yeedaloo qabachuudha. Hojjedhee kennee kan irratti barreessanii jiru. Asirratti barreessaa jirta. Walaloos fidanii yeedaloo kan irratti hojjedhu jira. Sabbar Zeenaa akkasittiin hojjedhe. Amma sirbooti biyya alaa warri raapperii gurguddaan kun bebbeekamoon dibbeedhuma isaa jalqaba hojjetu qofaatti. Achirratti kan yeedaloo jedhan achirratti kan walaloo barreessan. Kan keemmoo akka duraan amma namni yeroo baay'ee walaloo fudhatanii dhaqanitu walaloo kana gara sirbaatti kan geeddaree jedhuun. Ati ofii kee yeedaloo hojjettee asirratti barreessaa jettamoo walaloo isaan barreessanii sitti fidan irratti. Lamaanuu anigaa immoo namarraa adda kan na godhu maalidha. Durumaayyuu riitimiin na keessa jira. Shubbisaa waan nan turee fi akkaataa riitimiin kwaantaayizitti ta'ullee miira walaloon riitimii kamirratti hojjetamuu qaba kan jedhu sana miirri riitimii na keessa jira nan beeka sii galee. Kwaantaayizii isaa akkamitti akka hojjetamuu qabu na keessa jira waan ta'eef miiricha. Gaafa miirichi irra dhufuu baate ka'ee socho'aan duuka yeedalicha hin jedhaa. Teessee gaafa jettuuf immoo dhaabbattee miira wajjin gaafa jettu miirri isaa gargar sii galee. Kanaafuu durumaayyuu na keessa jira jechuudha riitimichi waan ta'eef ammas na rakkisu. Sin rakkisu.
dibbeen sammuu keessa jira. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa keessummaa guyyaa har'aa isinii fudhannee dhufne artist Abarraa Indaaluutti turtii waliin godhaa jirreetti akka gammadaa jirtan abdii guddaan qaba. Kanneen sagantaa keenya ispoonsara gootanii daldala keessan beeksifachuu barbaadan lakkoobsa bilbilaa kanaan nu bilbilaa. Ijoollee qaroo qaroo ta'anii carraa miidiyaa dhaban gola Oromiyaa keessa jiran bilbila kanaan nu bilbilaa bakka isaan jiran hidhannee ispoonsara goonee finnee asitti isiniif dubbisna. Mee Abarra Kabiraa wanti si gaafachuu barbaadu guddinni kee hoo maal fakkaata ijoollee baadiyyaati moo gaarii? Guddinni koo ilmoo baadiyyaati. Ilmoo qotee bulaati. Nama qotiisarrii xiqqoo yaalee abbaa koo gargaaraa. Hin qottaa qotiisas? Qoteen jira qotiisas. Dur ijoollummaa. Tiraakteeriin miti garuu sangaaraan qotu. Sangaaraan qotu. Abbaa koo fi hangafa waan ta'eefi. Loonis tiksee jira. Reefa. Onnas qotee jira. Eegee jira. Ijoollee baadiyyaati? Ilmoo baadiyyaati. Baadiyyaatti kan guddadhe. Godina kibba lixa shawaa kanatti kan guddadhe. Eessa ginda barate? Naannoo Walisoodhaa. Walisoodhaa akkasumatti shakkii dhumaan gaafachaa jira. Warra soddaa kootiiti gaa. Kanasii. Eegaa. Kana muude walii yaafanna. Warri manaan koo achi. Ijoollee Walisoo. Ijoollee Walisoo. Jirtu! Jennaan egaa. Akkamitti galte gara magaalaatti? Barumsaan dhufte moo maatii bira dhufte? Maatiidha. As carqoo san ture siin jedhee akka koo bira. Hojiifaan dhufee hojiif gaafan dhufu akkasittis dargaggeessa jabaatee hojii guddaa maal maal hojjetu sana osoo hin taane naannoo umurii dargaggummaa irraan ture hojii barbaachaan dhufee hojii argadhee hojjechaan ture sana keessan karaa artiittis galee. Himboo jedhamtee asumatti hafte artiin? Himboo jedhamee asumatti hanafee dhabbiifaa galatu. Osoo gama artiittiin dhufte taatee mee maal taala tokko? Son kadhannatti dhufu baadhee atileetiin ta'a. Baay'ee fiigicha. Durin fiidda turte badaa? Na fiiga. Baay'een jaalladha fiigicha. Yeroon olompiikii laaluu kana isaa fa'aa yeroo laalu gaafa isaan fiigani naan bari'u lafti barii miira isaan fiigan sanaan ba'ee fiiguudhaaf. Hin fiidda ganam? Intaristii isaas baay'ee na keessa jira. Yaalta turte baay'ee? Na yaala tureeyyoo. Pirojeektii keessaayyuu galee fiigaan ture. Kacarraa ta'ee egaa. Artichumatu na boojjatee karaa kanaa. Walisoodhaaf fiigaa turte? Dhuunfaa dhamaanaan fiigaa ture garuu asitti nama dhuunfaa pirojeektii dhuunfaati. Nama Shimallis jedhamu tokko jira. Oromoodha nama Amboo kana. Asitti pirojeektii dhuunfaa ijoollee walitti qabee leenjisa dhuunfaa isaatiin. Isa biratti leenjii fudhachaa ture as naannoo maal jedhama masqala addabaabaayii isa jedhamu kana. Achitti fiigaa ture. Ganama achitti fiigaa ture. Isumaanillee abdii gaariin qaba tureeyyuu. Artichuma tokko boojjee. Tursirbisi boojjii baatee shubbisni kun. Karasitti hafee. Yaa arti hojii keenyaatti sila har'a atileetti investara guddaa ta'a. Artistiin yeroo hundumaa adeemsifame sana guyyaa biraa dubbanna. Walisoo irraa gara Haayiluu kitaabaa fa'aatti moo gara Yoosan fa'aatti kan dhiyaatu? Magaaluma keessadha. Ati magaalaa Walisoo? Walisoo magaaluma keessadha. Malee gara Haayiluu kitaabaa fa'aatti? Duuba duubarra miti. Duubarra miti magaaluma keessadha. Yakkee sila ijoollee baadiyyaati waan jetteefi? Jechuun gaa baadiyyaa hoosiin jedhu. Qarqaruma jechuudha. Qarqaruma gaa magaalaa hoosiin jedhu Walisoo asii karas gaafa ta'u Finfinnee irraa gaafa siin jedhu. Egaa asfaaltii duubarra soo taate ijoollee qonna gaafa qonnu kallattii sanaan laaleen siin jedhe daandiin asiin si walakkaa ba'eef konkolaataan deemeef magaalaa nama jechisiisu. Waliigalle nu biratti akkasi waan ta'eef amma nuti daangaa Sudaanii irra jirra miti. Makiinaa fi asfaaltii hordofan magaalaa jedhama. Makiinaan tokko gaafa waggaatti dhufu iyyaa duukaa fiigaa turre. Maatii horatte? Galata rabbii maatii horadhe ijoollee lamaan qaba. Maaddii fi marabbaa jedhamu. Maaddii fi marabbaa. Maaddii jechuun? Maaltu rabbii gaditti maaddii gaditti maaltu jiraree dhalli namaa. Yoo hiikaa biraa qabaate baruu barbaade. Maaddii jechuun energii namaa jechuudha rabbii gaditti. Maaddiin kabaja qaba. Marabbaa dhu? Marabbaa jechuun gaa maaddiin kun akkuma aamiin jechuudha. Maaddiin hoos gaafa sii dhiyaatu maaddichi kabaja qaba. Maaddicha sana gaafa sii dhiyaatu yoo sii eebbise amiin jetta. Amiin jechuun immoo marabbaa jechuudha.
leel akka jechuuti jechuudha. Maddiin na eebbifame marabbaan dhufee jechuudha. Haati warraa kee shubbisuma irratti wal bartammoo iddoo biraatti wal bartan yeroo baay'ee ijoolleen shubbistan kun waluma keessanii akkuma gazzaanya amma jechuudha. Yeroo tokko tokko ogummaanis egaa walitti si fida karuma ogummaa kanaa walitti dhufne. Isinis shubbistuurte? Shubbistuu turte. Akka shakkee kun si gaafa dhibaa. Egaa olmaanii murteessadha. Waliin shubbisaa oltu waan ta'eefi achumaan wal jaallattanii. Wal jaallattee ijumaa waliin taphattee laphee wal seentee. Amma yoonaan shubbistu moo niis tarreesse? Isheen shubbisaa jirti baandii galaan keessa hojjechaa jirti. Ammayyuu shubbisti? Shubbisaa jirti. Haala ijoollee lama taate? Haala ijoollee lama ganaadha ijoolleedha. Ganaa kichuudha. Ganaa kana fuulduraallee namaan baay'ee abdii irraa qabudha. Asumaanuyyuu galata guddaan irraa qabdi. Nama sadarkaa kana ga'uudhaaf ga'ee guddaa naa taphattee jagna koo naa kunuunsitee egaa quba qabdarreedha waan ta'eef ati istiidiyoon kun yeroo baay'ee halkanii kan dalagamu. Yeroo ijoolleen keessa wajjin taphachuu barbaadutti ati istiidiyoo bultaa. Deemtee fa'aa ibsaan badaa. Ibsaan badaa yookaan muudiin kee har'a sirrii muti siin jedhaa. Ndeen galtaa. Amma hojjettee galuuf yaadde isaan osoo hin hojjenne galtaa gaafa galtummoo irriin ni jiraa. Ammas ijoolleen kee osoo si wajjin taphachuu fedhanu irriin si booji egaa miirri dhadhabbii jiraa irraftaa. Kan hundumaa dandeessee. Kan hundumaa dandeessee kan kabar namaa gootu har'abbii abisee namaa kenne egaa ati manaa tokko tokko jiru. Kanaaf nama akkasii naa kenne. Kanaaf na biraa galata hagana hin jenne qabdi asumaanuu galatoomi eenyutti maqaase? Taarikuu Agazzuu jedhamti. Si galateeffannee obboleettii keenya jabaadhu. Aga dhagaa dhageessanii Biraayitan Mootors dhiyeessii konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 kate gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qiqqoos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugdubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 qunnamuu dandeessu. Biraayitan Mootors. Asumarraan immoo sirbaaf shubbisaan alas ogummaa tokko qabda. Ogummaan sun sirboota namni ho'isuu irratti utuu mul'atin dhokamee dudduubaan wanti hojjettu jira. Gomorsa fa'aa hojjetta. Gomorsi kun beektaa amma dhiyeenya kana baramaa dhufee weellisaa Shuuraa Gaaddaa Taaddasaa Qalbeessaa jedhama. Gaafa sirba isaarratti calqabne sirba isaarratti gaafa fayyadamnu riitimii duwwaa fi gomorsicha kana walittiin fayyadamnu. Gaafa fayyadamnu hawaasni sirriitti waan kana akkasittiin dhufa jedhee yaadne sii galee gaafa gomorsicha dhaga'u. Namni jechuuf irree hin cima beektaa? Waa afaan kaawwattee yookaan akkasitti jechuudhaafi siin si jedhee du'uu dandeessa. Si fe'a. Hin cima. Ani garuu akkatti hin jedhu si hin beeku. Zim jedhee hin jedha garuu kuni rabbuun waan naa kenneefis hawaasnis gaafa fayyadamu akka meeshaa muuziqaatti fayyadama waan ta'eef akkasitti gargaara. Achirraa ka'ee beektaa namni fedhiisaa horachaa dhufe miirri inni qabus adda beektaa. Gaafa gomorsi kuni riitimii wajjin wal unatee. Nama shubbisiisa baay'ee. Garmalee amilee qaba beektaa. Sana booda achiin barame namni kamiyyuu bakka bilbileeti maaloo akkas akkasii gomorsa naa galii miira dhabe sirbichedha. Deddeemtee dhuma gaggalaafi oolte. Deemeen gaggalaafi gaafa galee immoo sirbichuma ciisee kanatu beektaa ka'ee hootii ta'a. Mee sirbi jalqabaa ati irratti galte kan eenyuti? Isuma Shuuraa Gaaddaa Taaddasaa Qalbeessaa. Immoolee Shuuraa Gaaddaa mani dhimmisee hin jedhu hawaasa keessatti baay'ee. Dhiibbaa guddaa sirba uumedha. Sirban duunedha ammallee ni jira. Achirraa ka'eeti. Sanarraa kan ka'e egaa amma ganda Yoosan Geetoon fa'aa sirba Bulloo jedhu. Bulloo irratti si galteetti. Andu'aalam fa'aa Raasee kan jedhu. Sirboota hedduudha. Gomorsichi
muziqaa jechuudha bakka. Laayinii mataa isaa qaba. Gomarsi immoo godina Oromiyaa hundumaa irraa adda addamte. Gargar hunduu miira mataa isaa qaba. Shubbisni shawaanillee. Raganni dheechisni akkasuma Harargee keessa Shaggooyyeen dheechisni Arsiinis akkasumatti qabu. Hunduu kalarii fi miira mataa isaanii qabu. Isa immoo baruu fi yaalaan jiraa. Kamiin baruuf? Xiqqoo kanatti cimu amma wallaggi kun ifaanti. Jechuuf akka itti jedhamu santu. Kummee dhagaan. Kummeenis geelloonis geellootu ulfaata xiqqoonatti akka kootti. Akka itti jedhamu san kwaantaayizii fi miirri itti baastu jechuu fi sagalichi gomorsaafuu waan uumaminatti fakkaata jechuuf na rakkisu. Miiricha. Mee namoota waa'ee kanaan beeknerraa mee gomorsa tokko akka jettuun barbaadu. Waan akkasii nama hin gaafanne amman si gaafadha. Fakkeenyaa kan amma sirriitti sirbatti noo'isnu shawaadha. Shawaadha maal jechuun. Akkaayi. Waan akka akkasiiti. Inni cimaa. Inni duraan garuu kan Arsii fakkaata. Kanaaf asin jedhe shawaa keessatti baay'eetu jiru dheechisni shubbisni karabachoo kanatti amma riitimiin gana ani hin baaneetu jira itti fayyadamne. Amma irraayinsii jedhe malee kobaasaas waan xiqqoo jedheef malee gaafa riitimicha wajjin wal unatu atuu asin teessu gana kaatee as naannoo kanatti dheechifta ture. Shaggooyyee irraa? Shaggooyyee. Gaa tokko tokko sirriitti miirichi nama rakkisu hin jira. Sana gaa ijoollumarraa hin akka shawaa keessatti guddadhe waan ta'eef hin rakkisu. Isaan kun miirichatu nama rakkisa. Miiricha qorachaan jiras kara fuulduraarree. Akkuma shaakalaa deemteen? Shaakalaan deemas kara fuulduraarree yoo rabbi jedhee akka addunyaa sooftiweerii hojjettee. Onlaayin goosistee hawaasni bitee itti fayyadamu kana karaa albamaatti irra hojjedhee ritimiidhaan kakkaawwame. Namni achii fudhatee dhuma sirba isaa gargaaru. Akka fayyadamu. Tokkuma waan ta'eefi achumarraa akka fudhatee akka argatuu fi sana rabbi gaafa jedhe namni hin guddataa maal ta'aa hin darbaa. Soo waan qabdu sana hawaasaa gumaachitee yeroo barbaadetti akka barbaadetti wanticha akka fayyadamuuf onlaayin gootaa fi. Achirraa fudhatee itti fayyadamuu ni danda'a. Wanti sirraa irratti hundi jiru garuu dhaloota dhaalchistee wanti deemtu suni waan guddaa. Yeroo sirba sirbitu ofii keetiin jettaa kan keerratti? Kan koorratti? Kan koorratti egaa namaa yoo bareedina. Garuu isteejii irratti hin jettu. Isteejii irratti. Keessa si mummura deebitee sirbu. Namummuru. Miirri homaayyuu tokko tokko tiin jedhee duu danda'ayyuu hin qofaa. Ani waan miira akkasiin qabu garuu alama wal duukaa oofu. Utuu sirbitu tariin turuu biriji irratti jechuu dandeessa. Kan kiyya irrattis kan nama bareechee koo dhadhabaree. Gomorsaa fi kumkummeen tokko. Wallaggata akkas jedhu gaa. Akka lamaan shanii kumkummee kiyya jedhu kan fa'a. Kun lamaan shan jedhama tokko moo? Lama sadii. Jedhanii jedhamu. Isuma kanan jechuu dhabdeen? Yaa isaan sun egaa amma miira baariidha. Lama sadii lama shan kan jedhamu jiru isaan kun hunduyyuu gaafa jalatti galtu gomorsi hunduyyuu maqaan isaa gomorsuma. Walumatti qabame. Yaa waliigalee isaa gomorsa garuu lama shan lama sadii kan jedhaman isaan baariidha. Hawaasa akkaataa hawaasni baarii itti lakkaawwatu ta'a. Sanaa fi hundinuuyyuu akkaataa kwaantaayizii riitimii mataa isaatiitti akkasumatti miira sanaan gomorsi galamaaf jechuudha. Wanti sagaleen ala keessaa jedhamu kun gomorsuma jedhama. Gomorsa jedhama. Kumkummee jennaan jechuudha kanaaf. Kumkummeedha. Kumkummeen inni istaayilicha. Shawaan dheechisa, shubbisa, shaggooyyeen. Lakki. Dheechisa ragada akkuma qaban sana. Kumkummee gaafa jettu. Akka kootamma kumkummee gaafa jettu istaayilicha rukutichatu istaayilii kumkummee jetta malee. Maleenni amma jedhan kun kumkummeen jedhamu. Hin jedhamu. Garuu ijoollummaadhaan akkaataatti dhageenyee guddanne yeroo ammaa
yeroo kunkummee jedhii jedhu gomarsa jechuuttiin barre turre. Amma afaan yeroo waal ta'u garuu gama kanatti dhufeera. Kunkummeen inni jettu akka jiran sunis kunkummeedha. Yeroo garuu akka nama jedhe kana jennu kanas kunkummee jenna dur. Kunkummee gaafa jettu yookoo wanta si ajaju jira. Waan wajjin duukaa sochootu jira miti. Sochiin suni maal irratti hundaa'eeti ritimii rukuttaadha jechuudha. Kunkummeen suni rukuttaadha istaayilii sirbichaati. Kunkummee keelloo, shaggooyee, daddaaqsa maal kan jedhan kuni istaayilicha istaayilii rukuttaati. Kanaaf namoonni sirba isaanii irratti goomarsa barbaadan gama kee dhufuu danda'u jechuudha. Jira waan hin danda'amne. Balballi balaadha. Jira waan hin danda'amne. Dhattee irraa gaa gootee galtaaf sirbiti jalqabatti waltajjiitti baate sirba isa kam ture? Sirba Taaddala Gammachuuti. Baallamee. Raada. Burree raada. Isaan waltajjiitti ba'e isumaan sirba calqabee. Egaa sanarraa kan hafe immoo adeemsa keessaa. Sirboota namaas qo'achaa, hojjechaa, sagalees qarachaa. Artii kanatti dhiibbaa kan sirriitti uume sirba Taaddeeti jechuudha jalqaba. Taaddee sirboonni isaa baay'ee natti tolus dinqisiifataa isaatiis waan ta'eef. Baay'ee nama tasgabbaa naamusa qabu. Artii kanarratti sin tattaaffata baay'ee. Dhugaadha. Asumarraan Taaddee baay'ee si galateeffanna. Jira dhugaa. Kanaaf kunfaan ilma keetii, guddisa keetii. Galatoomii innaan. Mee kilippii isa ammaatti deebina. Kilippiin amma dhiyoo kana bahe yeroo hammam sirraa fudhate kilippii kana jechuuf? Oodiyoodhuma isaa waliinu naannoo waggaa tokkoof baatii sadiinitti fudhate. Kana keessatti bu'aa bahii baay'eetu jiru. Sanas dandeenye egaa hojjennee bareechinee hawaasa biraan geenye jirra. Kun kan jalqabaati kilippiin kun? Jalqabaa miti. Sirba koo sadaffaadha. Akka kilippiitti? Akka kilippiitti sirba kun sadaffaadha. Garuu hawaasa biratti dhageettii guddaa kan argate kilippii isa kana? Isa kana inni lammaffichis bareeda karaa Maccaa kun jira sirba Awwajee jedhu. Innillee bareeda caalatti immoo kuni hawaasni sirriitti fudhatama argate. Da'oo kiyya da'oo kookoo yaada'oo situ hirbisa kooti dheechisi kaa'u hin jedhu kana sirriitti hawaasni nyaa jaalatee yaada gaarii naa kenne. Kilippiin isaas baay'ee bareeda. Hojii nachi irratti hojjetame hojii salphaa miti. Inni duraas bareedu jechuu otoo hin taane namni akkuma hojii hojjechaa deemuun bareechaa deemaan. Namni gaa tokko jedhee gaafa jalqabu lama jedha. Lama gaafa jedhu sadiidha. Sana keessatti immoo muuxannoo horachaa dhuftaa. Namoota ogummaa ciccimoo qaba wajjii walitti dhuftaa. Yaanni kee gabbachaa deemaa amma gorora liqimsaa deemtu yaanni kee bilchaachaa dhufaa. Akkasumatti immoo hawaasnis si duukaa hiriiree. Dadhabbiin kilippii sanaa yeroo baay'ee namni keenya daqiiqaa shan ilaalu sana keessatti beeksisa yuutuubii irraa amma biyya kanatti illee badaa hin jiru biyya alaatti sekendii shaniif dhufu sana daawwachuun barbaadu. Inni isa kan saatii duwwaa ilaala. Sekendii shan advertisementiin achirra jiru sun daawwachuun garuu. Artistii sana jabeessa. Kos advertisementiin sun hin kaffalama waan ta'eef namni keenya baay'ee waan sana iskiippii godha. Mee hawaasni keenya kilippiin kun akkamitti yeroo baay'ee irraa dubbatama dadhabbii akkamii akka inni qabu bu'aa bahii maalii keessa akka dabarte kilippii dhuma kanaa wajjin wal qabatee achirraa akka dubbatte barbaada. Kilippii qofa baay'ee osoo hin taane tokko jedhee gaafuma yeedaluurraa kaatee walalootti kaatee kilippii jechuun. Hafuura walalooti si galee. Walalichi waan jedhu sana piikcheriin keessa si galee. Sirbichi suni bareeduu fi hawaasa bira gahee hawaasa gammachiisuuf ida'ama waa hundaati. Sana keessatti gaa bu'aa bahiin jiran hedduudha. Sanallee kana jettee dubbachuu fi yeroonillee si ga'uu baatu miiricha kan si hubatu farsantaan gaas ta'uu baatus. Hawaasni sitti gammaduun waan guddaadha. Sana hojjechuuf immoo bu'aa bahii hedduutu jira. Sana hundaa gaa dandeenyeeti, dhiibneeti. Nama fandiisi godha jira kilippii sana hojjechuuf. Achirratti hiriyoota koo
iriyonni ko heddun jiru makasani re waame fitu baddu male akada abbatatti jiru akada abbatatti iriyane ro munduma namacina dabbata jiru abanni kasiyam nukay satin baratamni dakte tu gafattu wani kasitti mire e eskina dabachu famana ga amilen kabu abbotin kabenya bankin deldelli muti ummati kenya kaban oromon kabu arti cina dabachu wati klipisan arti tari yo support sigorande injiru mtu injiru kanjiru yiriyo takoti riyoni mo namni walif kafana kuma jedamu riyoni ko naf kafana taani oji sana kambarisce awasa birangau energy cima ya danis mallakanis na degerani oji sana hojedde sana rafi da bileni wanu makasi tuyu argimbe kusirbo takenye ratti injiru media ratti senjiru sirbo taratti senjiru sabab rayo lal tegaru waram youtube ratae ummata kenya ratte daga gura olu kana abotika benya sait sponsor agora kan kenya garum baratam ya baratam mali da beta e wanti ni biratti baratam ke ku ne akamiti ni sabeta cida du'a mbodde je tokkutu e cida du'a mbodde chu jirenyati wahasi gochu kabu izeti gava dilubu ndabarte satini biye ke sanjire sibita satini ajaiba ga ajaiba sibite firizim biegni halala yarot lubu njurtu mama kinazimite yono jechu qabate yonum ne qabat yon kayo qabat yon energy qabade energy kiyasun alutaf bau amma na ke sawanti jiru wanta heddu sana baso wa financially wa ngudazi gabatu tujira sigale so sana awasa biran gawuf wanna ke se jiru sana so na kabase awasa biran gaw na de gare galanni isa guddan atiga dute garu kusatte dille retafte umna fitte boda ufeti shogo da so sura si jinge sana mi dil mina ma antau ka rolu bunjurutti rolu bunjurutti male cini do ambode garinga uma singol dute dute ba gadute mo si de gise si qale ufeti gadden gatinga sirba sayid kadirna yada ci istebal uffata dare de bodde agabe ane lubbu dabe firaga fas najibbe are regala na qodu dabe muta kamitu garana fizi har bossi se ergan gazi rubbi isuma duwayu mitama wayen namama duwar rayo ton tane media dumarra arti dumarra yu dabanni makawromo te jiran bayen sane cinan nabatan akafira kamale kawal bekani wal gargaru male duguma wajin kuno jitama jira kun hawasa kanaf dalaga jira kun hawasa kanaf akagoda jira jidani namni wa goro jiru media le brake setyo garte ma rakatan sane le odu ijolle nam gurba ka denga da media ratti fide kana fa yogar tata sabab ra ramutu te bam kulundi bra durbil bilani sponsor gorani account ke sa goni wamba ye goru kan ke nyagaru aro de jir kana kamittin akadam maksu qamnu beku baaji rakisata ajira kana hawasis bare arti ko cina enyu tu dabacha jira media ko cina enyu tu dabacha jira dabata kan banki kan kanjedo kana hawasi ilalu qaba ilale sabode customer taraf gama kana tademu qaba uga mali da beta iruto kutoko tukutoko amma baraka na beta technology na kuma sifaya dumi daga ba ina ni iga difa marabare kantane arabamiti dalota dibbe tu waya beta dibbe ni mose ina nta uga dibbe se ina nta ati amma jirre fuude su ko on sikaye siduka enyuman ke kesike yo amma sana genye fuude media dan si afarse fuude makatin kamne si lallabe atina maf kukama nama birmata yontane media an sura ke share gode posti gode gadisun gatin kam kanavi tasgabofte romon namasafubeku dibbe rukutifachu iste wan godamu qabusana gochu gote yodi ben siru kutami rakonga la faduwa tigaru di beru kutuni sinan ta usi sinas ta un dendo kanabi qalbi fanne wan gochu qamusana wulcina da bacu gama kamini yu qama kam gami kamini nurra
namoota nuuni oromoon alatuu xiqqoo cufaan waliinaa nuunaa beetta kan keenya si yala taa'ee gufuu sitti ta'a. Gufuu si yala kaasuun duuka gufuu sitti ta'a. Kunimmoo amma deemuu qabnu sana nuun deemsisu. Amma tarkaanfachuu qabnu kana nuun tarkaanfachiisu. Kanaafi jaalalatu caala waan hunda irraa yoo sii galee. Jaalalli waa hunda caala. Kanaafi waan ati gootu jaalalaan wanta ati gootu miira dhugaatiin wal cinaa dhaabachuu. Humnaanis yaadaan isaa ta'u. Namni dirqama maallaqa naa kennis hin jedhu. Yaada wanti guddaan yaadatu karaa maallaqaatti jijjiiran maallaqni dhufaa. Warri immoo nama hedduutu ayidiyaa hedduu harkatti qabatee ta'a. Nuti mataan keenya aartiin weellisaan cimaan tokko gaafa sirba bareeda gadhiisee infuleensii uumee hawaasa keessatti dhiibbaa uumee jaalatamu. Abbaan qabeenyaa tokko mucaa kana ispoonsara godhe koonsartii jabaa magaala kanarratti oduu qopheesse anaan. Jireenyi nama sanaan geeddarama. Innis hin geeddarama malee caalatti. Mileenni shanoo gale mileenni kudhanoo gale weellisaa kana mileena shan kennee shan fudhatee gala. Teeknikoonni akkasii osoo jiraate hundi keenyaayyuu mana manaan dureessa. Garuu hiyyummaa maalii qabnaa? Hiyyummaa yaada. Wal deeggaru. Karaa walitti agarsiisu. Karaa walitti agarsiisu. Fayyadamtee nama fayyadu. Jira waan baay'ee jira. Amma waggaa tokko biyya kana keessa dhufne keessatti waan baay'ee nagarra. Duraan biyya alaa turre waan ta'eef hin beennu. Biyya kana keessa gallee garuu waan baay'ee amma miidiyaa gara baatii ja'a kan hojjechuutti kaane. Dhaabbilee Oromoo guyyaa tokko balbala nutti qosqosee hin beeku akka miidiyaatti. Kan saba biraa garuu nu gaafata. Utuu kan keenya jirru akkamittiin warraa wajjin hojjenna kan jedhu immoo hin qaanfanne. Yoo xiqqaate hin bilbilu bara. Maaliif hawaasa keenya barbaadu hawaasa guddaadha waan ta'eef gama keenyaan hawaasa keenya keessa galuu barbaadu waan ta'eef baankii haa ta'u maal haa ta'u dhaabbilee baay'een nu bilbila. Ispoonsara siin goona kana nu godha jedhanii. Dhaabbileen sun immoo kan Oromoon qabu wajjin akka waan biraan taaneefitu callisne malee kan keenyarra kan biraatu nuufnaa sappoortii nu gochuu barbaada. Itti immoo dhiigannoo keessa jira waan ta'eef utuu kan keenya jiru akkamitti akkas taanaa jenne xiqqoon nu rakkisee sana keessaa garuu babba'uu qabna dirqama. Ilaallee gaafa ta'u baate. Niibna. Amma dhiibuu qabnu niibna. Kanaaf dammaqaa. Baankota maqaa Oromootiin jiran caalaa amma miidiyaa keenya sappoortii gochuu warri barbaadan iddoo biraa irraati. Maqaa isaanii. Waamuun waan nuun barbaachisu. Artii keenyas, artistoota keenyas, abbootiin qabeenyaa saba keenya keessa jiran nama sadii nama afur hin taane kan uummata kanaaf ciccan artistoota kan gargaaran isa dhukkubsate biyya alaatti baasanii kan wal'aanaa jiran kan mana Adaamaa keessatti mana ijaaree artistii nama sadii nama lama kan kaa'ee kan gallabaa jirufaatu jira namoota dullooman. Maqaa isaa dha'uun saalfachiisu yeroo hundumaa. Yaadata. Always nama kana. Namni artii Oromoo irratti artistoota Oromoo irratti hojjetu. Kabiraa immoo tokko tokkoon gara fuulduraatti irraa finnee dubbanna. Because akka miidiyaa irra jirrutti dhugaa jirtu hawaasa keenyatti dubbanne. Akka irraa barataniif immoo warra hojii bareedaa hojjetan gara finnee maqaa isaanii irraa dubbanna. Dhugaa dubbatanii. Lafa aduu namatti dhiite bulu. Akkasi. Irra caalatti ani asitti na waamuu keetu duraan dursee. Dhaabbanni kun galatoomaa isiniin jedha. Dhaabbanni kunis deeggaramuu qaba. Anas dhufee hawaasatti dhukkuba koo himachuu. Kanaaf dawwaadha. Dawwaa annaa ta'e immoo dhaabbata kana. Kanaafuu dhaabbanni kunis deeggaramuu qaba. Maafi warroota hojjechuuf karaa dhabanii yookaan deeggaramuufirree karaa dhabanii karaa banaa hawaasa biraan gahaa yaada isaa jechuudha. Kanaafi yaada koo akkan ibsadhu fi asitti naaf fiiru keessaniif isin guddaa galatoomaa jedha. Kanan as dhufes tokko sababni maalidha? Waanuma hojii amma gadhiise kanaaf wal qabateeti waan ta'eef. Hawaasni egaa qeequmsa yookaan komee osoo hin taane amma sirbichi yaadicha naan hubanne amma ta'e. Ergichisaa. Hin hubatamne sirriitti. Hin hubatama jedhees nan yaada kara fuulduraatti. Namoonni tokko tokko akka yaadannaa kennetti hin cimaa jedhu.
Walalo satu. Eh. Anu roi fuma serbesa ambil. Roi fuma boti fi adole. Ika satu cum. Ega roi fuma walinik tu. Roi fuma ni kita. Tuh. Roi fuma serbesa ambil an serbesa. Garu irgan ini cik esat tidak bersusuni. Harus boros. Wan romong kuni. Ira wal kusat cufi. Wal gurfa cufi wal safi fatu kabut wa cik esat tijira. Dau jede dau fi wan cina cik esat ting compare gule. Ado terlama tujira. Waye Gaddafi siyasa dunya kanati sanaychun siyasa dandi kharatu ko qabatte osontani siyasni sirna gadahuni mutade bi isa wala bul fannu jirenya dalala ma ke satti siyasni yom yom nijirata jirachu skaba garu akami tijirachu qaba kan jiru sanna cige satti kase sinille wan ke sa darbitani uftani eske san qabdu Wan dan di kalati di memuk abu, wan ini dia menerima tifak kata si gale. Dau kia dau koko ya dau situ berbesar posisi dia kisah kau jadi agalu gadani gadai cuni agalun bakajiru bekus bano agalu jecum ni otifai dem ninjiru curam jira. Sanamu dikris. Bakata debu sanamu dikris kanggo deh siasa amaya karena wan jero ya ada cikisati kasih si gale. Maafi. Siasi chi nuti tibulu vi adunya ni tibulu to komiti siasa na dunya Amerika ke setina meruputun dandes ajesun dandes garu arab sumirka kapta siasa ni ke nyamo malje rukutu miti hude da datti sinage sibradem siasa na chi so maf nu biratti no jen wan sa fuvdu da ke nya egate miti akka gadatti habulu gada malje Aje sinjero, meet injero, safi fadu, yosi meet ejar serat timanu, inki famta. Maljeda, inggilifani ka, dari tiga minit tau siasa ni darain jadi, safu tu bade, kicuti kute kumuta fited, wanar ganne kamu siasa maya kana ramit amale, sinile wanit terakam tani malje tenes gisan tujira. Sana kesat timah ini siasa amaya karena tu kasih ti, wajalan udah bersiapan ini ecu. Sana kesat ti kicu ti kute komoda fitega fanjaru, kicu ti kuten ajaru kafat cufan tore, ajaru alaiu kicu mekadam ini siasa karena siasa malitin amaya tini komoda fitega. Semua yang usah kasta, bisa dunia kasta, nadi gamada jiraf injuru sa, yukulevan, komoda hidu nuar kafite. Uma buang bukan yang tuh injiru cut. Kenapa kan nutau gada kenyak? Gada ta debino. Gada ta. Safu ta debino. Akak gada anjir uti. Walah gorfanu, walah mirchinu. Akak siti walah bulfanu. Je cuba berbare. Klipis anamu argitan uti iadu makana ipsa cufani. Namni kami yu oromo gari kang iadu. Oromo smiti oromonis. Nubirat jalan amat asin jalan nas jalan cuka nas. Garu nugiduti anafsi afa wala wala chise wala tinubuse yo kara ibraya datai nufi ontakasi numalusi kara diras nu adem sisu kawali nugal chise sisu akasafuf duda kenyati gada gada tidebis kanafu gada angkenya hagalu gada ambakatagalu hagalu hagalu ramu itafa yadamnu Sirnoni acikesa jiran suni, kami tangka sawai sir negara kana beta kala mantati rival tuksi solontane, asir tu tizaza tu anjir antoko jira acikesa sirnota, kakumo fakisat, kurnan, kurani miti dibba jira gada kesa tifaya damu wala leti, dipili gafa sir negara kana hisa gadi bute yadu, sirni kesa, sirriti, dipili be kudafi incim. Sirna cibai, sirna cimada, sirna kabajamada, sirna safifata mak abuda. Orang monu sana fiero tu kotok kuan, metul fatih netfakat. Lalaba masing juru, ama ayun ni hidu ni, orang lalaba jiran. Asmaro lagi sana ikterawich. Researchi gadar tiba. Louis agi gabramadin lalaba tur. Amari doktor gemacu. Nilai labu, ayun ni. Cuma kerjaan. Nilai labu. Lalabu sunimu, wanta energi cikai sejurusan. Lala ni timale.
waan gatii hin qabnee fi yeroo isaanii gubanii. Kanaaf waan nu maluu fi kan nu fayyadu, kan tokko nu taasisu, kan jaalalaan wal nu bulchisiisu gadaadha. Sirnichuma achi keessa jiru sanaan waladamna. Waan mana murtiisi dhaabu humtuu hin jiru jechuudha. Sirnicha achi keessa namni tokko nama hoomidhe maal adabamaan jedhu sirna gadaa keessa guutee jira waan ta'eef. So walumaa galatti hiikaan sirbichaa kana jechuudha. Kanaadha. Kana hojiirra oolfanne hundi keenyaayyoo. Tokko tokkoon immoo walaloo isaa hiikuu hin dandeenyu. Yaadichisaa kanadha. Meeseejiin isaa garuu isuma kana. Isuma kanadha walii galatti. Abjuu sirbimmoo akka tabbaan itti hiikkateedha. Hiikkateedha. Miti. Guyyaa tokko ijoollee isin shubbisan ta'e hin beeku gurbaan suni hawwisoo Adaamaa keessa jira. Utuu shubbisaa jiru surreen irra gadi. Nama mudata gaafa akkasii akkaataa akkasitti kafan itti wal gootu illee ni jira. Raawwaa kan isaa Ameerikaa kan argate hin beeku. Kofoon irraa gubbi lafa ta'e. Nama mudata. Shubbisa keessatti ta'u aartii keessatti mudannoo maaltu si mudate? Ani yeroo ni gumii keessa jirudha. Egaan kara piroofeeshinaalitti dhufeerree mudannoon akkas na mudate hin jiru. Yeroon gumii keessa jiruuni shubbisaan jira si galee isteejiirran jira. Kacarraa seeremooniin bunaas jira. Gaafa isteejiirra dhaabattu shubbisaa gaafa taate maal ta'a? Miira'uu qabda, miirri gammachuu sirraa mul'achuu qaba, kolfuu qabda. Fuulli kee banamuu ilkaan kee mul'ise. Gammachuun dachaa ta'uu qaba. Yoo sana nama atiraakti guutee miira isaa akkasii gale. Osoo ani immoo uumama kootiin hidhiin koo kun gabaabduudha beektaa. Ilkaan koo dhokatu. Yeroo hunda waan gaddaaf gammachuu koon beeku nam. Waan an kolfu itti fakkaata. Ilkaan kee bakkeedhuma jira. Dhagaa jira waan an kolfu itti fakkaata. Innaa odoo shubbisu intalli wayii attenshinii nama gaafaattee namni miira sitti gammadu waan godhu hin beeku beektaa. Daabboo fiddee afaan nageessa. Nan kolfamuu nan nyaadha moo hidhiin cufadha. Shubbisaa jirta. Akkasitti jedheen nyaachuu fi akkasii nama fuulduratti. Daabboo fiddee baay'ee. Afaan nageesse waanuma afaan nageesse eegasiin adda baafadde. Guyyaa sana yoomiyyuu hin dagadhu. Hidhiin bokoksee bu'ee akkasumatti. Hidhii bokoksee bu'een alanchuu fi hawaasa fuulduratti na jechitu uummanni kabaja. Akkasitti hidhii bokokseen daabbicha afaanitti qabadhe. Hawaasni immoo yeroo tokko tokko sii galee maal afaan keessee maalitti guutee afaan keessee mucaan kun waa taanaan hin dalagan hin dhiisan. Isin miira gammachuu narra jiru ibsachuu fi shubbisa kooti itti tolee waan biraa afaan keenyaan itti. Ergasii wal agartanii hin talaa jiru. Waliin agarree gasiirree. Mudannoo garaagaraa inni nama mudatu jira. Ana garuu wanti nama mudate baay'eerree hin jiru. Kanuma. Gara fuulduraatti maaltu irraa hin dhabe? Maaliin dhufaa jirta? Booti qoodhuma kanaa wajjin bubbuudha. Kara fuulduraatti oolreedii walakkaa irree gaaffii baay'ee uumeen ture sirbicha. Sirba lammaffaa wayyee gangadhiisee gaaffii dheeraa yeroo dheeraan boodanii sirba ammaa kana gadhiise. Sana gidduutti albamani hojjechaa ture. Gaama rabbii umurii nu kennetti amma dandeettii kana nu kennetti albama naannoo parsantii 60 irraan ga'een ture walakkaa sanatti. Albama hojjechuu koo maree immoo waa biraa quban qabu ture beektaa. Walakkaatti immoo hawaasni irraanfachaa deemaa jira. Sana boodan gaaffii godhe. Singilii kanatti deebi singilii kana gadhiise. Albamichi moo garuu? Albamichi siin cima cimuu si wanti itti dhamaate itti chaaleenji taate itti milkoofne mi'aawu. Cimullee ciminni kee gaafa cabsitee waan sana boojitee galmaan gaatte ciminni kee dachaan. Turuma qeenxee wajjin turte wayyuu xiqqoo ishee. Qeenxeen industirii muuziqaa keessatti amma na gatiin qabu. Shiroo waan jedhu jira beektaa. Akkasumatti hawaasa isteejii hojjechuuf, waa butachuuf, maal maal jechuuf waan akkas akkasii faa namoonni yaadanii hojjetan jiru. Albamni garuu waan seenaa kee gadi dhaabu seenaadhaaf gaati nyaattus dhugdus. Biiloftus inuma jiraata. Garuu seenaan bara baraan jiraata. Kan immoo dhaloota dhaalchisuun
waan nama tokkorraa eegamuudha waan ta'eefi gaasiingiliini guyyuma guyyaan akkasitti hawaasni akkasin raafanneefi akkasumatti isteetii garaagaraa akka argatuufiifi ammanasitti nama nu siingiliidha. Sana seenaadha jedhee waan yaaduufis albamni albamicha fixuun qaba waan jedhutan jira amma pirsantii 60 irraan ga'een ture amma yaadacha sana itti deemaan jira. Yoo rabbi jedhe amma immoo natti fudhate waggaa tokko caala natti fudhate dhee yaada waan bareeda hojjechuudhaaf yeroo fudhachuun qaba waan ta'eefi. Gidduutti garuu tokko akka cuunqoo caalaa. Amma tokko naan dabala jedhee yaadaa jira oolreedii fixaan jira isas karaa viidiyootti deemuufanii. Irreecha kanaaf. Irreecha kanaafis ta'uu danda'a bariis ta'uu danda'a namni yaada malee ittiin guutuu rabbi itti guutanii naa kanattan jira. Waggaa tokkoon booda hawaasa koo biraan albama nan gaa'ee yaadaa isaasitti singilii tokko biraan nan gaa'a irreechaasii yookaan irreecha bariitti kanatti jirra rabbiin gargaaru. Hojii amma cidha fa'aa irratti sagantaa adda addaarratti dhaqee shubbisuu sirbuu ni dandeessa. Kanaaf daawwattooti keenya yoo si barbaadan eessaan si argachuu danda'u? Kana booda karaa keessaa argachuu danda'u. Karaa waajjira keenyaa bilbilaati. Argachuu danda'u. Maaliif hojii walii uumuunis dirqama waan ta'eef. Baay'ee si galateeffannaa sagantaa guyyaa har'aa asitti argamuu keetiif guddoo galatoomi. Yeroo talbeema keefitti immoo sagantaa kana fakkaatu kabiraa dhufne irratti dubbanna. Warra manaa keessa nu galateeffadhu. Horii bulii ulfaattu si jedhu. Sinirree galatoomaanaa jiraadhaadha. Akkanumatti guyyaa jabaadha. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qiqqoos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugdubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 qunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya sagantaa guyyaa har'aa furannee dhufne asuma irratti golomnee jira. Sagantaa keenyatti akka gammaddan abdii guddaa qabna. Kanneen sagantaa keenya ispoonsora gochuun daldala keessan beeksifachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaa kanaan nuu bilbila. Akkasumas akkuma sila jenne ijoollee carraa miidiyaa dhaban dandeettii addaa qaban gola Oromiyaa iddoo adda addaa keessa jiran daa'ima isa ta'u guddaas gama miidiyaa keenyatti akka isaan dhufanii fi bilbila kanaan nuu bilbila finnee ispoonsora goonees teenya wajjin mari'anna. Sagantaan guyyaa har'aa qabnu asuma irratti golomnee jirra. Sagantaa gingilchaa namoonni baay'een maaf addaan kutte jettee nu gaafattan amma deebi'uudhaaf deemna. Wal gingilchi nagaa dhukkee walirraa kaasuuf deemna. Qilleensa biyyaa barra jenna amma qilleensa biyyaa barra irraa gingilchuutti deebina. Yeroo gaariinaaf qabaadha waan nu daawwattan baay'ee galatoomaa kanneen toora yuutuubiitti nu daawwattan yuutuub chaanaalii keenya sabiskiraayibii godha. Harka keessan maas hin mul'atu akka namaa durii ajjeese ittiin kaffaltanii sabiskiraayibii godha. Nagaa nuuf jiraadha.